الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. فتنة، فتنة الدنيا لا فتنة المال. مقر ربي سبحانه وتعالى أبين مقر فتنة الفقر، فتنة قرتي هي مالا، وفتنة المال، وفتنة الغنى والفقر. فتنة قرتي مسكين ما، فتنة تجار ما، فتنة قرتي الماني، فتنة قرتي لولا لولا الدنيا تنرى، فتنة دبرتي. إذا دوبا قرتي تنشفتي فتنة أدادات. ولكن فتنة الرسول صلوات ربي وسلامه عليه قرآن نيس إرى نديني نرى أكما قرتي رسول صلوات ربي وسلامه عليه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نمي نية قرتي إسافته وان نيته. مهاجر بن قيس جاني أقرتي انتلو جالتي، intala jaalate tana kaatee isii Makkarraa Madiinatti hijiraa Rasuula jala baate. Jaalala isii waan jaalatuuf, jaalala isii waan qabuuf Makkarraa ka'ee Madiinaa jala dhaqe. Namni gartee hijiraa Rabbiif je'ee Rabbiif Rasuulaaf bahe, hijiraan isaa Rabbumaaf Rasuulaaf. Namni hijiraan isaa duniyaaf je'ee bahe yookaan dubartii barbaada bahe, dubartiillee ni fuudha, duniyaa isa illee ni harkata. Naam, hedduu namni gartee hijiraa gartee duniyaaf je'ee hijiraa godhu hedduu. Ka duniyaa barbaada hijiraa godhu hedduu. Ka dubartii barbaada gartee hijiraa godhus hedduu. Ka asitti warri biyya alaa intala isaanii gartee jaarsa jalaa fidanii, tajaarsa qabdunis tajaarsa hin qabne taqaalimaa jalaa fidanii asitti biyya alaa si baafna jaanii inni jala dhufu. Hangam qabu biyya wal jaalachuu turan, biyya takkana turan jee dhufe akka ta'ettu numa fuudhaa, ammaanii harkata, ammaanii dhabu. Duniyaa sammaanii harkata, ammaanii dhabu. Immoo Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi fitinaan dubartiidhaa akka gartee hijiraa laaladhu. Makka irraa Madiinatti hijiraa godhuu jechuu taphaa miti. Alhijratu tajubbu maa qablahu. Hijiraan dilii ta'e dabarte cufa siif dhiifti. Namni hijiraa yoo beeku kuma islaamummaan tajubbu maa qablahu. Waan gartee dilii ta'e cufa islaamummaa yoo islaamoyte, kaafira turte yoo islaamoyte, dilii ta'e Rabbi siif dhiisa. Akkasumatti hijiraa Makka irraa Madiinatti Rabbi jettee yoo hijiraa goote, Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif dhiisa. Walaakin fitnatul mar'a, gurbaan achi deemee isuma barbaada, niyyaan isaa isuma barbaadaaf wanni Makkatti gartee Makka irraa Madiina godaaneef jechuudha. Idan hijiraallee nama duraa balleessiti jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi fitnatu nisaa. Kanaaf zuyyina linnaasi hubbu shahwaati min annisaa jee Rabbi. Fabadaa binnisaa, dubartiidhaan eegale. Hubbu shahwaati min annisaa. Zuyyina linnaas hubbu shahwaati min annisaa. Ilma namaa kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala Ibliis ni faaye. Jaalala gartee dubartiirraa, ilmaanirraa, qabeenya gurguddaarraa, dahabarraa, meetarraa waa hedduu jechuudha. Idan badaa binnisaa, dubartiidhaan eegale fitinaa tana. Tanaaf wanni gartee dura eegaleef fitinaan isaanii hedduu haxara. Fitnatu nisaa jechuudha. Tanaaf aksaru rijaal, irra guddaan dhiiraa, dubartii wayita zinaadhaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala dubartii dura dabarse. Maaliif? Isiidha tababbareeddee tottolfattee, dhiira tana kofoo uffattee, afaan diimeeffattee, rifeensa gallakkiftee wayita isiin deemtu fitinaa keessa. Tanaaf azzaaniyatu wazaanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Azzaaniyatu dubartii zinaa gootu. Wazzaanii dhiira zinaa godhu. Je'ee dubartii dura aanse baaba zinaatti. Baaba hannaatti immoo maallaqa kana ka fifiigee waa fidu. Ka gartee maallaqa inni beessee fi waa cufaan irratti isii ergu. Ka waa cufa isiif galu. Maallaqa irraa barbaaddu isii. Yoo inni maallaqa hin qabaanne jala deemtu. Yoo jaarsa dullachallee ta'e qabeenyaaf jala deemti. Maallaqa barbaada jala deemti. Ni qabaa irraa hin fayyadamaa jetti. Kanaafuu hatuus maal ja'uus qoraan cabsuus dhukaawee numa fidanne. Bikka silaa isin baasu maallaqa isin baasu ganda biraatti hin baasu. Rubbamaa dhiira hedduu ganda kana keessaas walaa karaa baangaaliitis warra gartee jaartii isaanii agabsee dubartii wajji ikhtilaaxa tatta'anii haada gartee habaa'ilu nisaa itti gaddeemna. Idan dhiira gartee maal jedhee dura dabarse Rabbii subhaanahu wa ta'ala? Wasaariqu wasaariqatu jedhe. Wasaariq dhiira waa hattu, dubartii waa hattu harka muraa. Dhiiraan dura eegale baaba maallaqaa kana isa gartee caccabee bikka fedhee fidee waan cufa godhaaf. Idan Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbal izzati wal jalaal quraana keessatti imra'atul aziiz waa'ee isii irraa wanta dubbatu, jaarsi gartee mooticha gartee maliku mas mootiin masrii san maal je'een gartee keeydii dubartii irraa? Inna keeyda kunna aziim je'een. Yaaboo isin malli keessan jabaa, malli keessan jabaa. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maa taraktu ba'dii, anif boodatti hin dhiifne, fitnatan fitnaa hiya gartee fitnaan tun adarra ala rijaali min annisaa, fitnaa akkaan dhiira irratti hamtu dubartiin dhiise, dubartiin dhiise. Wa min al-ajaa'ib, waan hedduu nama gaddisiisa, fitnaa hedduu warri gartee laalladhu dargaggeessa warra jaartii qabu, odoo jaartii qabanii habaa'illi gartee haanni ibliis, karaan itti ibliis gartee ummata jallisu tokkoffaa dubartii fayyadamu, lammaffaa shiishaa fi jimaa kana barcaa isaan tatta'an, sadaffaa wallee, afraffaa farshoo. Warri gartee barcaa shiishaa qabatee kanaan taa'u abadan kophaan ta'a, illaa qaliil qaliil min annaas. Ka kophaa taa'ee barcaa godhu qaliil min annaas. Asiis haa ta'u, isinii kana baangaaniis haa ta'u, makiinaa keessa kaayatee deema. Jaartii qaba, fuudhuu yoo dandeesse maan fuudhu? Yoo dandeesse, humnuma sanuu yoo qabaatte, walaa qabeenyaanis walaa itti ida'amuunis zero, laa yastatii, hin danda'u. Shiishaa fi jimaa fi buuraa dande'a sila laa yastatii, hin danda'u 100%. Kadhaba, kijibee jira. Idan jaartii mana dhiisee dubartii hanga gartee viidiyoo ofirraa waraabanii waraana gartee biyya tanaatti dhaqanii, obboleessoo, maali dilli kun? Maali fasaanni dilli kun? Dubartiin teenya gartee qofa uffattee walaa baangaanii walaa karaa namaa kan ba'aduhum galiin. Idan haadha alfasaad, fasaanni kun kana ga'e isin baasu seetani. Dhiira warra makiinaa keessa kaayyatee shiishaa xixiqqaa tokko qabatanii saniin gartee makiinaa keessa deemanii ka jaartiin manaa boochu. Bal inumaa ka garii yoo dubartiin jaartii namaa taatee bareedduu taate itti dhaqeen naa hiiki jaanii bara. Jala jala naa hiiki. ومن العجائب فما لهؤلاء القوم، maaluma uummanni kun dhiiroo? Qawmii amma gamana dhufte tun, dubartiin amma dhufte tun akka gartee biyyatti fasaadaan lafa balleessan, ka biyya alaa jirus as yaamuu malee. Maali jirtanii ifiifuu salaatuun silaa ifii salaate biyya alaatti asitti maali jirtan barachuu jirtanii ni salaataa jee gaafata obboleettii kayaa kajaartii yaamu yaa kajaartii yaamu yaa ka obboleeyyan yaamu. Hay. Maali moo fasaanni dilli kun? Mata matatti gartee moobaayil isaanii kana laalte taraa ajabu rijaal. Nam tokkotti himin jedhanii garsiisan. Qabritti hin nagani jettee garsiifti. Waan inni godhe yoo inni didee maallaqa yoo inni MBStti hin ergine viidiyoo san garsiifti. Eta abbaatu dawaasaati. Dawaan isaa akkas. Jaartiin bareedduu tan mana teessi. Ta wajji qabamu immoo kunoo waan hin jirre waan ficaa faranjii fi bakka bakka gootee deemtu. Tana ta inni gartee bira kaayee taa'uun. Adaa musiibaa. Jaartii nagayaa odoo manaa qabu. Maaliif hasaanni dillo kun? Ta Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Maa taraktu ba'dii fitnatan. Fitinaa gartee nan dhiise hiya adarra ala rijaal. Min annisaa dubartii irra jechuudha. Fitnatu nisaa. Idan almar'atu awra. Dubartiin tun awra. Idaa kharajat wayta isiin manaa baate istashrafaha shaytaan. Al-istishraafu laalladhu wayta isiin manaa baate yoo mana dur mana teesse yoo amma bar waa takka dubbiin hin jirtu. Mee za'a 4 za'a 5 za'a 6 deemtu deemtu. Bal night club warra dhaquu jiru. Antum laa ta'rifuun. Night club warra dhaquu jiru. Ta'rifuun hakada. Maali bobeessoo? Hay akka waan haada kutanii biyyaa dhufaniitti. Akka waan haada muranii biyyaa dhufaniitti. Hadaa musiiba. Idan wayita baatu kofa uffattee baati. Qullaa baati. Hashiifa. Xiqqoo malee gartee fasaada addaa. Maa ra'eeyna. Naayiroobii irratti akkana nagare takka. Akkana nagare. Fasaada akkanaa nagare. Fasaada akkamma deemuu jiru hin agarre. Taasi beekan baangaanii dheeyte. Ta baangaanii beekan suutatti gartee moggaan dhufte. Idan istashrafaha shaytaan al-istishraafu dubartii nagayaan mana teessu Sheyxaanni namaas jaalachisuu hin danda'u, ifiifis hin arku. Yoo isin gabbaate qofa kan namni gartee laalu. Bal waan biraa dhiisi. Dardara 10 yoo karaarra dhaabbate. Dubartiin takka gartee tottolfattee, rifeensa gad lakkiftee, imra'a mutabarrija. Asii yoo ka gad deemtu taate kurnanuu isii laala. Hanga isin kurbaa loltu. Jee gartee biroona hiikee. Egaa biroona hiikee yaadu bakka akkanatti as deebitu moo dhamaa deebiiti. Faca'ee jechuun musiibaa. Fuudhi yoo jedhaniin maal fuudhee jedha. Ifuu fuudhamne maal fuudhan fuudhamtu duuba yoom fuune usii taa'e yoom fuune usii taa'e. Dhiisi. Jaartii qabdaa mi dandeessu fuudhi yoo hin dandeenye makiinaa keessa kaayattee shiishaa wanni hojii dhuyduuf hin jiru. Waliin gartee halwaa seentee ka rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi jee ergamaan rabbii tokkoon keessan gartee dubartii irratti ol seenin. Tokkoon keessan dubartii irratti ol seenin jee ergamaan rabbii. Idan duuba gartee hadiisa rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi jee egaa alaa laa yadkhulanna ar-rajulu biimra'atin illaa ma'a dhii mahramin. Obboleessi yoo jiraate malee yoo abbaan jiraate malee maal biraa godhu afaan keessa farshoo dhugan amma farshoo ba'an amma jimaan hafe farshoo ba'an amma biqilaa kee shakkii takka malee farshootti shiishaa jimaa gartee waliin isaantu oomisha isiitu irra kaaya ni bareechite ni tolchite akka ajaa'ibaatti buurii kana gadi oomishtee takka isii ilaala takka kan ni harkisaa oofi. Makiinaan teessan tun isin hin baaftu. Sila akka daleeytaniin as hin jirtan. Walaakin antum alal fasaad. Fasaada guddaarra jirtan. Eeysaan guddattan. Leetan wanni daleeytan haba'an mansuuraa taati isin harkatti. Utrukul fasaada. Fasaada dhiisaa. Salaata keessan salaata dhiisaa dubartii yoo dandeessi fuudh 3 ila 4 fuudh dandeessaa ree. Hin dandeessu bara. Hin dandeessu. Ustee dhuma ofirraa wajjuma afaan kaayyatte malee shiishuma hojii argise. Idan haga balaa gartee ajaa'ibaa. Istashrafa shaytaan. Shaytaan akkasin laala duuba. Awwaluma bareeddi jaa. Bara hin jirtu bari siisila. Bareedina qabdu jaartii isaa ta mana jirtuu irra bareeda. Haya. Kanaafuu fitinaa warra banii Israa'el. Fitinaa ajaa'ibaa tagartee dubartii banii Israa'el. Aksar irra guddaan dargaggeessi dargaggeessa gartee shamarranii fi dargaggeeyyii amma ammaas deemtu tun laysa indahum al-iimaan ilmii hin qaban rakkoon isaanii guddoon mushkilaan isaanii guddoon maali yoo jette beekumsa wallaalummaa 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 guddoo jechuudha. Jahlii ajaa'ibaa. Idan jahliin tun wallaalummaan tun al-iimaanu wal hayaa al-iimaanu wal hayaa qurinaa jamii'an jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Iimaanii fi hayaa waan safuu jedhama. Qaanfii namni iimaana hin qabne maal qaanfata kofoo uffattee rifeensa banaa deemti halkan halkan gabbaati yoo nama beektu agartee ni fiigdi. Deem ganda shiishaa dhaqi ilaali. Waan isaan itti jiran deem ilaali. Ni ajaa'iba. Halaaka isaan itti waliin jiran. Akka gartee dubbii Maawiyya moo eenyu gartee sahaabaa ergamaa Rabbii dubartii warra gartee rifeensa dhawatu arkee aboo eeyna ulamaa kun jeeni bar mee ulamaa hin teessan aboo ummanni keessan mee hay boo ulamaa hin qabdanii boo sheekootti hin qabdanii ka ummata waa dubbatu hay maal taatan ganda nama duuf deemtanii idan alaakamuuf deemnaa nutillee baduuf deemnaa akkanaa Rabbirraa maal kajeella maal kajeella Rabbirraa. Fasaada dila kana gartee kana buusee asumatti gartee shamarran keenya akka fedhe ta'u deemtii baatii eenyu quba qaba eenyu beeka mali ladii yaariif idan gartee ma dhufanii kataa'u kanallee fasaadaan balleessan yeroo hedduu khaasatan warri zinaa babal'isu sayyiba Sayyibaa tana silaa nama ofirraa fuudhee nafeera. Aya. Mushkilaa ajaa'ibaa. Shamarran illee taballeessu takka gaawwattee agarte kan. Deemte biyyatti jaarsa jalaa deemte dhufte asitti imtihaana biraa dargaggeessa xiqqaa kanaan fiigdi magaalaa keessa fudhattee bikkayyuu geeffatti. Kunis kaartoonni tokko gizee achi seeneef fidinaa isaan dandeessu. Eesh yaa akhi. Idan inna duniyaa hulwatun khadira. Duniyaan tun magariisa. Yaa boleessoo wa inna Allaha mustakhlifakum Rabbiin bikka isin buusee isin laala. Duniyaa si kennee si laala. Si kennee si laala. Hin dandeessuumi daaraa si gooti. Makkanatti gartee akka boombiin isin dhoohu jirti. Dukkee isin kaasu jirti. Hin dandeessan. Fattaku duniyaa wattaku nisaa. Aboo duniyaa sodaadhaa. Fitinaa duniyaa sodaadhaa. Fitinaa dubartii sodaadhaa. Dhiisaa waan kana. Ibaadaa godhaa. Deemaa ummata kana gartee daawaatti godhaa. Namayyuu gartee namayyuu irra dirqama. Gorsaa namatti dhiyaattan. Hay. Namatti dhiyaattan gorsaa. Dhiisaa ja'an fasaada qaba. Namu ka waliin dhiyaatummaan gorsine maa gartee nama kanatti hin dubbanne. Warra waan akkanaa godhu hanga gartee uummanni gurraacha lafa kanaa waraanni jechuun alla qiyaamaan dhiyaatte jira. Waan san harkanii jechuun madaa takkuun obboleessu mee maal jettan? Waan hedduu nama naasisa, waan hedduu nama gaddisiisa. Jaartii yoo gartee kunoo jaarsi dheeraa makiinaa keessa kunoo takkanaa ta'e yoo jaa yoo isii dubbattee dhiisu ammaan sii mee si ari'a jaa kam taate? Kam taate firraa osoo malee ilmooti. Odoo agartuun deemte. Hakadaa idan almaal horiin maallayni kiisha si guute kun doolaarri kiisha si hiiteeyse kun iita biraa si fiduu ta'a. Iita biraa si fida. Hadaa imtihaan mokorrii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu mokkoruu jiru ta addaati jechuudha. Idan fitinaa gartee shamarran banii Israa'el warra gartee qullaa deemu masgiida keessatti qullaa deemuu eegalan masgiida irraa dhoorkan. Aishaa ummul mu'miniin waan jette radiyallahu anha waan amma dubartiin eega rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi du'e baasa amma isaan baasan kan rifeensa fira dhawatanii laala duuba amma baasni amma jiru laalati. Nyaara gartee dhadheeraa kana kafi kaayanii jira. Qeensa kafi keessuu jira. Diimina magaalaa bitatti. Maali gizee laalte kunoo ati jettee tuma gartee laalu. Jaartii koo qaba. Yaa dura bifii deemutu jette dura khalaas arra simira jaan arra gamas arra gamas arra gamas. Hada huwa musiiba. Shiishaa, jimaa, wallee, farshoo tana ta gartee itti dargaggeessa gartee dhukkee irraa kaasu jiru. وهذا لا شك في ذلك. صلوا وسلموا على خاتم الانبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.